sirni federaalaa hoo diigame eenyu fayyadama? Difaayini irraa kaan immoo gaafa keessa galleedhaan eenyu gargaarama? Oromoon sirni kun diigamnaan akka Oromoo kan miidhamu sabni kamiyyuu hin jiru. Meeshaan qabu, maallaqan qabu, ijaaraman qabu, yaada wal fakkaatuun qabu, ganaa waan baay'eetu isaaf ijaaramuudhaaf. Bittinnaa itaaf akka kanaan duraa jechuudha. Sirna kana eenyu caalaa kan eeguu qabu nuyi. Garuu riiformii keessatti barbaachisu moo hojjechaa jechuudha. Diinni kee sirni kun diigamuuf gaafa jedhu wajjin dubbachuu jechuun galma keenya balleessuu jechuudha. Garuu uummanni Oromoo sirna federaalaa biyya kana keessatti jira jedheetu amanaayee kan jedhu moo gaaffii guddaadha. Sirni federaalaa hin turre. Waggoota 27. Amma waggaa darbeetti sirni federaalaa hin turre. Sirni federaalaa akkasii sirni federaalaa jechuun ofiin of bulchuu jechuudha. Ofiin of bulchinee hin beennu. Warra nu bulchan bulchaa ture malee ofiin of bulchinee hin beennu. Caaseffama biyyi kun itti gaggeeffamaa ture diiguun ultimately qabsoo keenya fiixaan baasuuf ceesisuudha. Diigamuu qaba. Diigamuu qaba. Oromoon sirni kun diigamnaan akka Oromoo kan miidhamu sabni kamiyyuu hin jiru. በተለይ የውጭ ሀገር ዜጋ የሆናችሁ የሚዲያ ባለቤቶች የኢትዮጵያ ፓስፖርት የሌላችሁ የሚዲያ ባለቤቶች ስትፈልጉና ሰላም ሲሆን እዚህ ተጫውታችሁ እኛ ችግር ውስጥ ስንገባ ጥላችሁ የምትሄዱበት ሀገር ያላችሁ ሰዎች ትዕግስት እያደረግን ያለነው አውዱን ለማስፋት ነው። በማንኛውም ሰዓት በኢትዮጵያ ሰላምና ህልውና ላይ ከመጣ አማርኛ ብትናገሩም ኦሮምኛ ብትናገሩም እርምጃ መውሰዳችን የማይቀር መሆኑን በጥንቃቄ መገንዘብ አስፈላጊ ይሆናል። ሁለት ቤት መጫወት አይቻልም ማለት ነው። እኛ የምንሄድበት ሀገር የለንም። ሀገራችን ይሄ ስለሆነ jecha koorratti waa fayyadamee jira. Namoota biyya iskoortii qabdan jedheera waa yaadattan. Iskoortii biyya keenyatti jimmatti goommaa shanaffaa jechuudha. Hin beektu miti? As akkasii miti? Edaa biyya jawaarfaa iskoortii jechuun eegumsa jechuudha. Inni maal hubate namoonni eegumsa qabdan jechuutti hubate. Na dhagaartu? Oromiyaa keessatti gidduu kana olola guddaatu jira. ODP osoo hin taane Abiyyi aantummaa Oromoo hin qabu. Abiyyi dhimma Oromoo dhimma Oromoota dagatee jira. Abiyyi kaayyoo ganamaa dagateetu orma gammachiisuuf fiigaa jira. Kana ololli jiru animmoo waa tokkoon isinitti barbaadu. Waa'ee qabsoo kanaaf maatiin koo biyya kanaa baqatanii waggaa 7 ala ta'an turan. Mootummaan Ameerikaa mana hiyyeessaaf qopheesse kennee fi waggaa 7 mana kireeffachuu waan hin dandeenyeef ijoolleen koo achi keessa taa'u. ከ7-8 ዓመት በፊት ወይም ከ10 ዓመት በፊት እስር ቤት እንዳይገባ እኔ ደህንነት ሹሞኜ እሱን ከእስር ለማዳን ባደረኩት ጥረትና ምክንያት ነው ልጆቼ 7 ዓመት ተሰደው አሜሪካ ይኖሩት። 7 ዓመት ተናግረው ያላቀ ያቃል እሱ ስልጣን ሲይዝ ታውቃላችሁ ያው ሳምንት አልቆየውም ሳስፈታው የተሸጠ ቤት አለው በፍርድ ቤት ብር ከፍዬ የተሸጠ የታስፈልሻል ብሎ አሳምነው ከዛ መሹም ያለው ሀተኡ መሌ ዳሎኒ ኮ ዳቺ ኦሮሚያ ኬሳ አባ ፋቲኮ ኦሮሞዳ ኦሮሞ ዱዋ ኦሶንታኔ ቆናን ቡልቶታ ባዲያ ኬሰቲን
walked several different paths. You were born into a traditional family of simple means, to a mother who was an Amara Orthodox Christian and to a father who was an Oromo Muslim. Diversity seems to be in your origin. As an adult, you had a long military career, including